Dollar, dollar. Maashaallah. Assalamu alaikum. Akkami? Galatoomaa, mana khayrii, mana riskii, mana gammachuu isinii haa godhu. Akkana. Kana laal hoo. Inni takka ta addunyaa tanarra jirtu kan takka nurraa hin hafne. Jaartii isii fi haadha manaa tee rabbiin umrii isin haa dheeressu. Khayr. Mana kiyyatti na bira dhufee akkanatti haadha manaa kiyyaa wajji maatii kiyyaa wajji. Assalamu alaikum. Akkami? Nagaa. Fayyaadha. Maashaallah. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Tafaddalu, tafaddalu. Maashaallah. Waalaikum salaam. Assalaamu alaikum. Kurree miti? Dhiifama gaa'ee. Assalaamu alaikum. Nagaani. Maashaallah. Mana ajaa'ibaa dhufna. Mee. Hedduu galatoomaa. Intay isku lagu buuxinaysay waa kaleeshada. Akkana. Kana laal hoo. Balaan haa baatu. Yaa. Nama kanuma banuun beeku. Badawwiin aanaa. Haay. Yookaan dhagaa. يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا. Akkana laal. Matame gargaara. Oppaa. Oppaa. Waggaa mata meeqa jira mara? Matame qabaamata 27 gargaara. Awwan meeqa itti? Jallamamtee jirta. Jallamamtee jirta. Amma 27 irraa Erga amma 27. Waan jechaa fakkaata. Gabar mootummaan Tigree dhuftee qabattee amata 3 teesse booda. Waan jechaa fakkaatu takkaa jira. Isuma sana fakkaattee shop hajaan tokko jira. Suni jira malee jechaan kun hin jiru achi. Inuma hin jiru. No, ambashooftu miti. Ambashooftu sun xiqqoo waluma fakkaatanii garuu adda adda isaan bitaa totally different. Bakka bali gaaraa turtii waggaa 20. Kiji haa wannan ga bishala kuno laal bishala jettee jira. Haajli caalaa laal yaa laal bishala jettee jira. Argite? Yaa subhanallah. Qudraa rabbiin quraana keessa dubbate keessa isa kana afur tokko. Jedhadis. Laal. Bismillah. Akkana laal. Rifna. Akkana laal kunoo. Ni fedhu? Daawwattoonni Jaaffee Tube har'a magaalaa Dirree Dhawaa naannawa Jarbaa Awwadaay mana obboleessa keenya kabajamaa fi jaalatamaa abbaa piraankii, abbaa diikooraa, abbaa yuutuubaa, abbaa miidiyaalee adda addaa hundeessee Jaaffee Tube biratti argamna. Jaafar Amiin Haajii. Achitti argamna. Dubbata nyaachuu jirra, haniida nyaachuu jirra. Aboo kun faawaatiha babbareedaa kana nyaachuu jira. Keessummaa dhibee nu dhiheessee mana isaatiitti haati mana isaatii fi innis dhaabbatanii kaffuziq ijaanii keessummaa akka ajaa'ibaa nu kaddamu jiranii. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wa sallam man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhiri falyukrim dayfahu jedha. Isinirraa namni Rabbii fi guyyaa qiyaamaatti amanu keessummaa teessan haa kabajuu jedha. Jaafeen hadiisa sanitti dalagee eega nuti dhufne guyyaa tokko. Addaan nun baasne, guyyaa guutuu nu bira oolee nu bira bule, akka ajaa'ibaatti nu kaddamaa jira. Akka inni nu kaddame kanatti malaayikaan isaa haa kaddamtu. Nyaata babbareedaa akka inni har'a nu nyaachisee kana haaliini inshaa Allah boo lahma jannata sharaaba jannata akkasumas isa haa obaasu. Jaaffeetiyuu maashaallah tabaarakallah, mucaa tattaafataa, nama hamilee qabu, nama zamana xiqqaa tokko keessatti Rabbiin hawaasa biratti fudhatama kanneefi miidiyaalee Islaamaa gadhaabuu, hoogganuu, edit godhuu, sagantaalee adda addaa dhiheessuurraa gara yuutuubii mataa isaatiitti, akkasumatti gara diikora mataa isaatiitti, akkasumatti amma gara kaampaanii mataa isaatiitti raabsaa saabunootaa fi fasaashii adda addaa. Inshaa Allah Jaaffee oluma hedduu galatoomi, nyaata bareedaa nyaanni, sharaaba bareedaa sirraa dhuyne. Keessummaa keenya kabajamoo, abbaa miskiinaa, abbaa hiyyeessaa kan yeroo dheeraa halaala ta'e uummata biyya isaa rakkataa gargaaraa ture. Har'a kunoo Rabbiin alhamdulillah nagaan nu keessa fidee qaamaan wal agarree, yaaddoo waggaa dheeraa booda har'a kunoo wal nu garsiisee, biyya isaatis kan yeroo dheeraa irraa ture har'a dhufee kunoo laal laaffisoo illee nyaachuu jira. Hulbat mara hulba. Mara hundee nyaachuu jira. Akkana. Abogaa nyaatatti illee jirra. Maashaallah, dhugaa dubbachuudhaaf hedduu Jaafar keenyaa fi haati manaa isaatiillee bifa agarru kanaan hedduu nu keessummeessanii, nyaata bareedaa, fruitoota adda addaa waggaa meeqa nyaachuudhaaf hawwine hunda kunoo biyya keenya keessatti dhufnee nu qeebalanii nyaachaa jirra. Dhugaa hedduu takka gammannee, Rabbiin dacha dachaan isinii haa deebisu. Mana barahaa, mana riskii, mana milkii. Haa ilmaanillee kunoo Jaafar osoo ilmoo hin fuudhiin, osoo warra hin jaarin wal beeynaa, har'a immoo kunoo mana isaa keessatti maatii isaa guutuu ta'e dhufnee akkana nu keessummeessanii wajji nyaannee wajji dhugaa jirra. Atilleen dhugaa hedduu gammannee, hedduu takka ulfaadhaadha. Ammoo nyaatarra jirra. Bal'inaan haasawa goonaa, ammaaf immoo kan warratti gabaabbadha. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Abshir. Darasa keenya laaffachuuf namni illee hin jiru. Kunoo mana isaatti affeerraa kana fakkaattu nu godhe. Yaa haniida nafne, haniida bareedaa, yaa maali si hima, kuduraan hin hafne. Nyaata bareedaa kana nyaannee midhaan jannataa Rabbi isa haa nyaachisu jenna. Isaa fi haadha mana isaatis galatoomuu jennaani. Wattennottimi bishinamideysey intay isku hena hedho jecelka lagu buuxinaysay waa kalashada si aan u cusbinaysiino hogin. Welcome, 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 welcome. Dora, Dora, Dora. Dora, Dora, Dora. Dora, Dora, Dora. Welcome, baga nagaan dhuftan. Baga gara biyya abbaa keessanii waggaa dheeraaf laatottan baga dhuftan. Mana kiyyallee baga dhuftaniin isin jaa. Maashaallah. Maashaallah. Hedduu takka galatooma. Welcome, welcome, welcome jennee jirra. Muree masjiddi. Muri gajaa. Maashaallah. Hedduu takka galatooma. Hedduu Baga takka. gara biyyaa dhuftee, mana keenyallee dhuftee nu ziyaattee, waggaa dheeraadhaaf onlineuma gubbatti gaa silkumaa wal dubbisaa turre, qaamaan waliin agarre. Har'a immoo alhamdulillahi kunoo qaamaan wal agarree, mana keenyallee nu dura dhuftee nu ziyaaree, hedduu gammachuu guddaa qabna. Baga dhuftee siin jenna. Baga nagaan nu eegdanii, hedduu takka ulfaadhaadhaa, hedduu takka galatoomaa. Mana kheyrii, mana rizqii, mana gammachuu isinii haa godhu. Wallaahi haala bifa bareedaa kanaan nu simattanii nu qeebaluu keessaniif hedduu takka isinirraa gammanne. Wallaahi Rabbiin isiniif haa ta'u. Dachaa dachaan Rabbi isiniif haa deebisu. Amiin amiin. Maashaallah, Rabbiin isinii haa ta'u. Gaatan irratti hin gabaabbadhaan. Hedduu ulfaadha. Abshir abshir. Hangam turraa eessarraa dheessine, hafnee nafnee cinatti kufne, ergoo ta'ee kan nu deebisu kunoo dhufee, kunoo dhufee khayriidhaan lalisu. Hubiray nololayo maska habeenku waa wanaagsan yahay, markaan aragno soo jeedkaaga waanu isu nimi oo isgarab taagne. በመዋደድ በመተዛዘን ተነፋፍቀን በጋራ አፍቅረን መሀባችን Kunoo keekaas murree, wanni takka ta addunyaa tanarra jirtu, wanni babbareeddu jaan takka nurraa nafne. Keekaas nyaanne, midhaanis nyaanne, kuduraalees nyaanne, hanuudaas nyaanne. Amma gaa barcaadha taa'u deemnaa. Kunoo bunni isaas dhaabbata insha Allahu taala. Duuba gartee waan isaan harkaan qabatan hunda Rabbi haa barakeessu. Galmee isaanii ta jala jirtu gubbatti Rabbi haa deebisu. Waan niyyatan hunda Rabbi haa kennu. Niyyaa isaanii Rabbi haa guutu. Fira isaanii kabiyee biyya uffate hunda Rabbi haa araaramu bihaqqi subhaana rabbika. Walitti qabama keenya kana walitti qabama kheyrii Rabbi nu haa godhu. Aboo nu nyaachistanii nu obaastanii, Rabbi jannata keessatti nyaachisee isin haa obaasu. Jaaffeesii fi haadha manaa ta'e Rabbiin umrii isin haa dheeressu. Kheyrii addunyaa akhiraa walitti isin haa qabu. Ilmoo teessan ta dhalattee lafa jirtu kana Rabbi bakka dhiiraatiin isin haa gayu. Rabbi caayaa ilmoo teessanii Rabbi isin haa teessisu. Akkuma isin gaafa dura walit dhuftan hamtuurraa fagaattanii umraa aruuza godhattan, aboo jiruu teessan jiruu kheyrii Rabbi isinii haa godhu. Rabbii inni danda'a kheyrii addunyaa akhiraa walitti isinii haa qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، سبحان ربك. Galatoomaa shirindinuu, galatoomaa Hamzaa, Sabboonaa, Ibsaa, akkasuma Ramadaan, akkasuma obboleessa keenya abbaa miskiinaa Zakkii, obboleessa gaarii, obboleessa Rabbiin guyyaa keessaa nuuf kenne. Wallaahi isa akkaan jeetti ibsu hin qabu galata isaa. Nama harka guddaa hagana jedhamee hin dhumne na biraa qabu, nama rakkoo fi bal'oo keessatti na gargaaru ture, jireenya kiyya keessa na gargaaru ture, hojii kiyya keessatti, hojii miidiyaa, hojii hunda keessatti na gargaaru ture. Galanni isaa wallaahi na biraa hin dhumu, galchullee hin danda'u. Insha Allah Rabbiin nama galchu na haa godhu, nama galata obboleessaa beeku na haa godhuun jaha. Akka isinis karaa naa godha. Arra wallaahi obboleessa kiyya mana kiyyatti na bira dhufee akkanatti haadha manaa kiyyaa wajji, maatii kiyyaa wajji kanatti arguudhaaf gammachuu kanaa ol wanti na gammachiisu hin jiru. Isinilleen guddaa naa galatoomaa, nuuf jiraadhu, umurii nuu dheeraadhu jennaan. Wallaahi ati rakkataa furaadha, miskiina furaadha, dhukkubsataa fayyisaadha, gara laafeessa namaa takka si biratti hin rakkanne. Rabbi kana hunda sii kennee jira. Rabbi sirraa haa jaalatu, umrii si haa dheeressu, dacha dachaa siif haa dabalu, ta qabdu keessa barakaa si haa kaa'u, gubba gubbaa Rabbi si haa kanu, xiqqoo baastee guddoodhaan tagaltu Rabbi siif haa godhu. Maatii kan kee, fira kan kee, aalii kan kee umrii siif haa dheeressu. Wallaahi nama hajjii Makkaa, Madiinaa, umrallee dhaqu Rabbi si haa godhu. Rabbi umrii si haa dheeressu. Rakkoo si jirtu tasitti hin jirre hunda Rabbi sirra haa qabu. Balaa haasidaa, fitinaa, gaddaafaa, akka dhaba waa dhaba wal dhaba Rabbi sirra haa qabu. Kana hunda Rabbi sirra haa qabu. Umrii gurguddoo Rabbi si haa dheeressu sinjaa. Obboleessa keenya nuuf jiraadhu. Isinilleen harragaa akkana dhuftanii ziyaartuudhaan guddaa galatoomaan isiniin jaa. Akkuma ati amma galata gartee qiyaasa hin qabne nu biraa qabda jechuudha kanatti tarii galanni inni ana biraa qabu keetirra kiyyarra guddaa ta'uu danda'a. So duuba gartee waa hedduun arkee egaa karaa kana wajji buune firma jidduu wanni inni garaa kiyya giyyeen akkasi qabu hunda taa'ee du'aa isaa godhu yeroo hedduu hin dubbadhu garaa keessatti sammuu ofitti gataa sawaa. Duuba histii fi haasida rabbi irraa qaba. Sharrii waan namaan tolle waan qalbii ija waa laaltu ija waa laaltee beeysitu hunda rabbi irraa haa qabu. Hunda rabbiin nu haa ta'u. Rabbi yaadaa muraada keenya nu haa guutu. Namoota quuqqaatti jiru hunda rabbiitu beekaa. Akka isin yaaddanii olitti rabbi isinii haa ta'u. Ta fagaatti isinii haa dhiyeessu. Ta jabaatti isinii haa laaffisu. Abooni danda'a rabbiin warra eenyumaa godheef rabbumaa godheef jaansa rabbi isin haa godhu. Warra diimaa fi dhadhaatti walitti naqamee walitti dhangalaawee walitti baqu rabbi isin haa godhu. Warra addunyaa fi akhiratti illee wajji waan rabbi isin haa godhu. Warra arrii wajjin filatu rabbi isin haa godhu. Yaadaa muraada keessan waan isinit dhaabbatu ta nuti hin beeyne ta isinii fi rabbiin keessan qofti beeytu rabbi isiniif haa ta'u. Ilmoo dhalatte tanallee ilmoo faana isinii toltu rabbi haa godhu. Aboo faana teenya tanallee faana kheyrii ta risqii ta milkii isinii haa godhu. Nutillee musaafiraa sii galtee itti yaanneetillee dhufnee dagutti dhufnee akkuma dagutti dhufne kanatti dagumatti rabbi isiniif haa ta'u. Abooni danda'a quuqqaa isin jirtu rabbi isinirraa haa buqqaasu. Haadhaa fi abbaa fi aalii fi ollaaf warra ta'u rabbi isin haa godhu.